Amaloota dhiira dhugaan si jaalatu: tokkoffaa, yeroo isaa siif kennee guyyaa guyyaarraadhaan si wajji haasawa. Lammaffaa, yoo bilbila aadiitiin si dhabellee barreeffamaan heddummeessee si barreessa yeroo hedduu. Sadaffaa, yeroo kamuu ta'ee kabajaa fi jaalala onnirraa siif qaba. Afraffaa, si sossobuu fi si gowwoomsuu waan jedhamu tasumaayyuu jedhee sitti hin fidu. Shanaffaa, cinqamuu kee arguu miti dhagahuu gurraatti hin fedhu. Jahaffaa, waa'ee maatii keetii amma amma irra deebiidhaan si gaafata. Torbaffaa, waa'ee jireenya fuula duraatiin fi akka ajaa'ibaatti si gorsa, jireenya isaa ka fuulduraallee si wajjin mari'ata. Akkuma dura dubbanne, akkuma hamaan gaarii fakkaatee si nyaatu, gaariinis hamaa fakkaatee gaarii siif ta'utu mala. Namni ati hamaadha jettee shakkitu dhibbaan dhibbatti gaarii ta'uu isaatu mala. Kanaafuu jaalala haqaa kan namaa kennu kan beeku Rabbi qofa. An beekee osoo hin taane hangam takka akkasiif galuuf galatooma.